Yoon barbarree laga dhaabee sangaan badee keessan dheeduu, yoon jarjaree bira baasee harkaan qabdee keessan keessu'eedha. Aadaa keenya keessaa kan ta'e waa'ee qoosaa Oromooti. Qoosaa yeroo jennu waan laayyoo fakkaata ta'a. Garuu qoosaan qoosaa miti, warri qoosaan qoosaadha jettan dogoggortaniittu. Kanattis dabalee tarii ati yeroo ammaa, yeroo nuyi gidiraa keessa jirru, yeroo ijoolleen keenya dhuman, yeroo namni mana hidhaatti guuramu, yeroo qabsoo hadhaa akkasii keessa jirru, akkam waa'ee qoosaa kaastaa jechuu dandeessu. Isa dhugaa dubbachuuf taanaan kan qoosamu si'ana. Eenyumtuyyuu akka inni gadadoon du'u hin barbaadu. Barsiisaa seenaa tokkotu Addis Ababa Yuunivarsiitiitti maaliif warri Jarmanii waraansa addunyaa lammaffaa mo'amanii jedhanii gaafannaan, utuu barattoonni deebiin deebisin ijaa qoosaa wallaalanii jedhe. Maaliif kolfa uumuu hin danda'anii jedhe. Waan hundumaa seriously fudhatu jechaadha. Kanaaf of jajjabeessuu isa danda'uudha. Namni kan inni beekamu isa yeroo gidiraa qoosudha. Isa yeroo gidiraa kolfuudha. Kanaaf waa'ee qoosaan dubbadha. Maaliif? Tokkoffaa dubbii, qaamni ogbarruu afoolaa kan saba Oromoos ta'e kan saba abbaa fedheeyyuu kan inni haammatee qabatu keessaa tokko qoosaadha. Geerarsa, do'iidha, walaloodha, yeedaloodha. Kun hundumtuu qabiyyee ogbarruu keessaati. Haa ta'u maleessa beektonni keenyas ta'e beektonni warri kaanii qoosaa kanaaf badaa iddoo hin laanne. Warri mammaaksi Jaappaanii tokko kan inni jedhu, yeroon kolfaan dabarsan yeroo waaqaan waliin dabarsanidha jedhu. Akkasumas immoo warri jiru akkuma qaamaaf saamunaan jiru, sammuuf immoo qoosaan jira jedhu. Egaan meeshaa ittiin fayyaa bullu keessaa, meeshaa ittiin wal kunuunsinu keessaa, meeshaa ittiin wal ijaarru keessaa tokko, meeshaan ittiin wal hoggannu keessaa tokko qoosaadha. There ain't much fun in medicine, but there is a heck of a lot of medicine in fun, jedha namichi gaazexeessaan Ameerikaanii tokko. Akkuma kana warri leenjii nagaa yookaan fayyaa qaban immoo qoosaan iddoo sadiitti akka inni nama gargaaru himu akka qorichaatti. Qaamaa fi aggattuu dhukkubbii ol kaasa jedhu, hantuutoo bashannansiisa jedhu, sodaa fi bibirrachuu salphisaa jedhu, dhukkuba onnee ittisaa jedhu, mirqoo dadhabe yookaan stress hir'isaa jedhu, sammuuf gammachuu kennaa, bashannansiisa, jireenyatti eda jedhu, dhukkubbii obsiisa jedhu, dhiphuu fi dadhabbii obbaafachiisa jedhu, faara yookaan mood namaa fooyyessa jedhu, dandamina ol kaasaa jedhu. Hawaasaaf immoo hariiroo cimsaa jedhu, kaan nutti hawwataa jedhu, hojjaa garsuu yookaan teamwork guddisaa jedhu, tokkummaa garsuu ol kaasaa jedhu, lola furee nagaa uumaa jedhu. Kan hundumtuu gatii ittiin baasnu, utuu gatii ittiin baasiin, utuu faarmaasii dhanneen bitatiin waan argachuu dandeenyudha jechaadha. Seenaa keessatti kolfii qoosaan maal fakkaata yoo inni, biyyoonni adda addaa akkuma waaqa tokkicha jechinni jedhamu kun utuu hin uumaminiin dura kolfaaf qoosaa mataa isaa danda'e qabu turan. Akkuma waan adda addaatiif, bokkaafuu haa ta'uu, aduufuu haa ta'uu, bakakkaafuu, sibiilaafuu, waraansaafuu haa ta'uu, akkuma waaqa qabaatan kolfaaf yookaan qoosaafis akkasuma waaqa qabu turan. Fakkeenyaaf warri Keeltii yookaan waaqa Luud jedhamu yookaan Lood jedhamu qabu turani. Sabni Giriikii Paan, sabni Jaapaanii Uzuumee, sabni Ijipt yookaan Kemeet durii immoo waaqa Bees jedhamu kolfaaf qabu turanii. Egaani amma yoon isaan kana keessa lixe dafnee keessaa baana natti hin fakkaatu, gaggabaabsee dhuma bira darbuu yaala isaan kana. Warri nutti siqan, warri Keemeet yookaan warri Ijipti duriidhaa, qoosaa kana bakka shanitti hiru. Bakka shanitti hiranii maqaa moggaasu. Innis tokkoffaa, inni achi keessaa tokko beekamu scatological and vomiting humor wanta jedhamudha. Qoosaa boolii fi balaqqamaa akka jechaati. Kun qoosaa maalii qaba jechuu dandeessu ta'a. Kun maalsaatu qoosaadha jettu ta'a. Garuu qoosaa qabaa jedhu. Fakkeenyaaf, nuumtiyyuu achi keessatti qoodan dhabu natti fakkaata. Yoo warri obboloottanii dubartoonni yookaan haadholiin addana jirtanii yeroo da'umsaa sirba maaramu weeddistaniittu ta'e, eega marqaa nyaattanii booddee arrabsoo isaan wal arrabsan tokko jira, arrabsoo qoccolloo. Obbo Waalluu Naddii coora Waalluu tagdeedhu qoosaadha kun. Yookaan coora Waalluu Naddii Obbo Waalluu tagdeedhu. Akkuma kanaan mana ijoollee fuudhaaf heerumaa ijoolleen durbaa sirbanii hodhan immoo ammas kan argina achuma keessatti. Yeroo soddaa arrabsan ijoolleen durbaa. Yoo sareen gamanaa duttee, yoo sareen gamasii duttee, soddichoo silaa dabeessa, gadi kaatee cufaa jabeessa, ol kaatee haadhatti odeessa, albaatiin cichaa balleessa, fincaaniin daaraa basseessa, haa cabu dhiira shan keessaa ariyaasii balleessa, kun dhiira maqaa balleessaa. Qoosaadha kun, qoosaa boolii fi balaqqamaa isa jennutti ramadamuu danda'a jechaadha. Wanta obboon nyaatu qamadiif xaafii shan qulleessanii shan bulleessanii, aabbee yaa gurbaa, wanta ati nyaattu daabujjaaf daappoo hin bulleessanii hin qulleessanii, kunuu daaphoodha, kunuu kaakkoodha, yaalma killisii kana dillisiiti caakkaa dhiphisii jedhu. Egaa kunis qoosaadha. Maalii fi egaa seenaa keessatti akkan isinitti hime, qoosaa kana dambiitti hin fudhatamne. Beektonni classical philosophers jedhaman, warra akka Pilaatoo hundumtuu, warra akka Aristootil, mataa isaanii iddoo guddaatti hin laanneen, artuma isaayyuu hin dhoowwan. Kun fudhatamuu hin qabu jedhan. Maaliif jennaaniti, qoosaa jechaa warri humna hin qabne, warri hiyyeessaa, warri hacuucame meeshaa ittiin gooftolii aarsanidha, ridicule godhanidha jedhan. Hin yaadattu mammaaksa isa "Bakka na dhukkubu anumatu beeka, bakka gooftaan koo na jedhe koo waa ittiniitiin" jedhan. Bakka ishee dhukkubu isheetu beeka, garuu bakka gooftaan faan jedhan koobamti. Kanaaf beeku jechaadha akka inni meeshaa ta'e, akka itti qoosamu. Kanaaf dhowwani. Pilaatoon keessumaa wanta inni jechaa ture maa inni qoosaa kana meeshaa isaaniif oolu waan ta'eef, warri mootii ta'an, warri mootummaa dhugaa dhaaban keessatti iddoon kennamuufii hin qabu, dhowwamuu qaba, it is eviledha, wanta abaaramaadha jedha. Kanaaf namoonni isa booddees dhufan, falaasonni isa booddee dhufan, warra akka Aristootilis akkasuma godhan. Aristootil keessumaa wit inni jedhamu yoo beessayyuu ta'e qoosaa fudhachuu hin qabnu jedha. Kanaaf dubartiin Ingrid S. Gilhus jedhamtu, Norwegian philosopheriin tokko maal jetti? Whether in the East or the West, the learned men of early church such as Ambrose, Jerome, Basil, Pseudo-Cyprian, and John Chrysostom are unanimous in their hostility toward laughter. Yet, hartuma isaa kolfa wanta jedhamutti hundumtuu warri karaa bahas warri karaa dhiyaas fudhachuu hin barbaanneedha kan isaan jedhanii. Yaadi suni, yaadi Pilaatoon lafa kaa'e, warra amantee kiristaanaa jalqaba hundeessee fi gaan ittiin ka'a ta'e. Achi booddees darbeetii aadaa Awurooppaa keessatti iddoo guddaa qabaatee yeroo dheeraadhaaf qoosaa wanta jedhamuu fi akka iddoon hin kennamne ta'eedha. Maaf kana godhuu see jedhuu fi they fear to or pretend to fear that religion itself will be endangered by this free way jedhu. Kan isaan sodaatanii kana godhanii maaliif, yoo qoosaan iddoo qabaate amanteenuu iddoo dhabaa akka jechaati jechaadha. Haa ta'u maleessa, meeshaa akkamiiti kun yoo jenne, fakkeenyaaf namicha kitaaba isaa dubbistaniitu ta'a baay'een keessanii. Nikoolaay Gogol nama jedhamu, nama Yuukireen ammaati natti fakkaata. Tiyaatirii yookaan do'ii General maannoo Government Inspector jedhamu tokko dhiyeesse. Tiyaatiriin sun maa inni biirokiraatota warra Raashaa bara sanaatti akka kolfamu gochuudhaaf. Mootiin biyya Raashaa yeroo sanaa ilaaleeti, eega dhamdhamee ilaale booddee, "Well, what a play! Everybody caught it and most of it me," jedhe. Maali do'iin akkasii jedhe, hundumaayyuu qabate dubbiin kuni, keessumaa anaanii jedhe. Kanaaf aangoo cimaa qabaa jechaadha qoosaan isinii kan inni isiniin jechuu barbaade. Kana akkasittiin isa seenaa kana gabaabsee dhiiseen yeroo keessan qusachuudhaaf, maaliif dargaggeessiif dargaggeettiin hundumtuu sirbuudhaaf jarjaraa waan jiru natti fakkaatu. Qoosaa kana qorachuudhaaf karaa saayinsiidhaa maaltu jira kan jedhu, tiyoorii sadan tokko jiru. Theoryn kun sadammaa inni superiority theory, the relief theory, incongruity theory wanta jedhamantu jiru qoosaa gorachuudhaaf. Isaan kun maa inni superiority'n isa tuffii namaa jechaadha. Anatu caalaa isa namatti kolfan. Bifan caalaa yookaan humnan caalaa, gatiitti bal'inan caalaa jedhanii isa fokkisaatti, isa gatiitti cimaa hin qabnetti akka kolfu jechaadha. Relief theory jedhan immoo futtaafachuu jechaadha. Fakkeenyaaf, amma hawaasni biyya Itoophiyaadhaa futtaafatee jira. Ukkaamsaa sana cabsee ba'eera. Relief jechaan akkas. Yookaan immoo yoo bifa gara biraan isinitti hime, warra ro'oo raasu argitaniittu yoo ta'e, utuma raasanii achi keessatti waan adda addaa, dynamismiin adda addaa dhalateetu, yoo xinnoo ishee hafuuran baafachiisan ta'e maal ta'a? Maal ta'a? Hin dayyaamini? Relief jechaan isadha, hafuura baafachuu jechaadha. Egaa yoo bokokanii bokokanii jedhanii hafuura baafachuun namra jira, kan achi waan gadhee dhufa. Incongruity inni jedhamu immoo wanta isin eegne yeroo ta'u jechaadha. Namni tokko tuu isin fuuldura naguma deemu ammatuun ol utaalee kufe, wanta isin eegnetu ta'e jechaadha. Yoo kana achi immoo namni tokko marqaa fuudhee afaan isaatti geeffachuu dhiisee ammatuu gurra isaatti geeffate, akkuma sana kolfa uuma jechaadha. Egaa isaan kun hundumtuu waan ittiin qoosaa qorachuudhaaf tiyoorii ba'anidha. Kanaaf asuma irratti gabaabseetanii, kitaaba yoo argattan dubbisaa. Qoosaan saba Oromoo bifa kamiin mul'ata yookaan immoo of mul'isaa isa jedhuttan darba. Salamoon Dheeressaa namni jedhamu, namni beekaanii literature yookaan ogbarruu tokko, Oromoo jedha. "Oromo, a language that over its millennial existence in the Horn of Africa has produced and continues to produce significant epic, heroic, ribald, elegiac, amorous and mystical poetry, as well as rowdy limericks, rambunctious erotic couplets and superbly bawdy quatrains," jedha. Isan lafa naqe kana hundumaaf afaan Oromoo keessa yookaan aadaa Oromoo keessa fakkeenya kennuun hin danda'ama. Fakkeenyaaf, bawdy poems isanni jedhu, qomoo walaloo kanaa kan inni xiyyeeffatu waa'ee hariiroo dhiiraaf dubartiiti. Garuu utuu qolaa baasee qulqulleesseen jedhini bifa mi'aawun akka inni walalamu godha. Fakkeenya lamaan tokkoon isiniin kenne. Anoo hin muru, anoo hin muru, anoo muru sooyyamaa guddeesha qilxuu malee, laaftoo gososaa malee. Anoon bulu, anoon bulu, anoon bulu foon namaa gudeeda gidduu malee, rakkoo guntutaa malee. Yeroo jedhu maali kan inni mul'isu? Waa'ee hariiroo dhiiraaf dubartii gidduu jiruuti miti. Gara biraan immoo isinii dabalee, fakkeenyaaf, naannaan dhaladhee guddadheetti sirba warri sirban jiru, warri xiimboo rigan yookaan azmaarii jechaadha. What is going on here? Gaaf tokko karaan adeemaa, bokkaa baachuun tokkon roobdii, niitii baachuun tokkon teessi, mana baachuu tokkon seene, xuwwee baachuu tokko dhaabdee, marqaa baachuu tokko baastee, takka hin baacnee, takka hin nyaanne, utuu baacnee takka nyaannuu hin dhufe abbaan galma jaaree kan gaaddidduun mana caalee. Harka tokkoon buta baata, harka tokkoon guca baata, buta isaatiin na butuu fi guca isaatiin na gubuu fi dubartiin mana wallaaltu gola gaangee xobna gootee, balfaa garbuun irra buustee, qicaa daadhiinatti guurtee, achi ka'een finxiriire akka harree soonsi ciniineedha. Isaan kun walaloo warra nuyi boodii jennee moggaasuu dandeenyudha jechaadha. Gara biraa Ribaaldeedha fakkeenyaa fi qomoo walaloo kanaas akkuma isa kanaan duraa waa'ee dhiiraaf dubartiiti haa ta'u maleessa inni kun xinnoo ishee isan of ukkaamse sanarraa kaasa. Fakkeenyaaf dhiifama naa godhaa maal nama nati jaarsa miinaan jechuu dandeessu yoon kana dubbisu. Yoon barbarree laga dhaabee sangaan badee keessan dheeduu yoon jarjaree bira baasee harkaan qabdee keessan keessuu jedha. Yookaan sirba Haayiluu Disaasaa yoo yaadattu ta'e mucaa bareedduu sana dubbisanii siree faamilii irratti kuffisanii akka muuzii irraa quncisanii akka warra garii baatu irraa shubbisanii jedha. Yoo kanaan achi immoo inni fakkeenyaa fi hinaaffaan micciiree qabeenii yoo bariiteen saawwa yaaste dafinee na yaastu gaangee yoo nama lee nama yaaddee muujalee na nyaattu waan keedha. Isaan kun hundumtuu isa Salamoon dhiyeesse sanaa fi afaan Oromoo kana hundumaa horeera sanni jedhe fakkeenya akka ta'uufani malee isin fuuldura dhaabbadhee jaarsa salphaa ta'uuf miti. Gara biraatti isinii dabaluudhaaf mucaa boddosee jakuullee jedhee sossobee na fuudhee birriin okkotee shan guutee jedhee sossobee na fuudhee yeroon okkotee harka kaa'u barariin ukoo na guutee yeroon boorsaa isaa harka kaa'u rigaa 55 fuudhee kan na dhibe kan haadha isaatii sabbata mudhii irraa na hiiktee ilma ishee gannatti dhiiste. Isaaf hin dubbisu. Ha dubbifamu? Sabbata mudhii irraa na hiiktee ilma ishee gannatti dhiiste haguudduu lafatti dhiibee haduutuuf natti gannatti dhiibee ani hin duune galata waaqii. Wantichoo safara isaati ciiseen ilaale karaatu turee mi'aaye kabaa du'etti. Inni inni irrooti keedhe beektu biyya biyya kana jiraanna biyya Neezerlaandi jiraanna biyya dimookiraasiin harka dhibba keessa dhibba irrattuu waa muraasa dabalatudha. Isa irootik inni jedhamu maal akka inni ta'e isinitti himuun barbaachisa natti hin fakkaanne garuu Oromoon wanta sana qabaayiidha. Afaan Oromoo keessa waan akkasii jiraayii yoo jechuu yoo baruu barbaanne fakkeenyaaf tokko isinii kennuu nan danda'a. Lakkii ibbaa qalbii, lakkii ibbaa qalbii, sireen naan cabdii, sireen koo siree sooyyamaa, obboon koo galee dheekkamaa, lakkii ibbaa qalbii, lakkii ibbaa qalbii. Kuni isa irrootik jedhu sanadha. Walumatti qabaatti Oromoon qoosaa qabaayii inni jennee yoo gaafanne egaa kunumti mataan isaa qoosaa ta'uu danda'a. Garuu waa tokkoon isinitti hima. Qoosaa durii qotee bulaa biratti odeeffaman ijoollee qotee bulaati baay'een keenya gaxariitti guddanne baadiyyaatti guddanne waa baay'ee dhageenya. Inni baadiyyaatti dubbatamu isa magaalaatti dubbatamuuf badaa mi'aawu ta'a. Inni magaalaa keessaa immoo isa baadiyyaatiif badaayyuu mi'aawu ta'a. Garuu tokkoon isinitti hima yookaan lamaan tokko qoosaa duriiti. Abbaa fi haadhatu maa isaaniitti jiruyyuu mucaa gurguraan tokko ulaa baneetti seena. Jennaani afaanii mi'aawu afaan ijoolleetiin abbaa abba maal hojjettaa jennaan haadha kee jilbishee dhukkubnaan jilba kootiin sukkuumaa fi jiraa jedheen. Mucaan deebii kan argatee gara haasaasaatti fiige deebi'ee. Guyyaa kaan isaanii taa'ee irbaata eeggatuti mucaan dhufee abbaa abbaa hamma irbaanni qaqqabutti aayyeedhaaf kaatee jilba keetiin jilba isheen sukkuumtuu fi jedhe. Gara biraa isinii dabale Abbaa warraa fi haadha warraati haati warraa dhukkubsatanii sireerra waggaa yeroo baay'ee turaniiru. Gaaf tokko akka fedhettuu lafaa kaanii biddeen wayii qopheessanii fi nyaachisuuf jedhanii ennaani gamaaf gamana abidda gamaaf gamanatu ta'anii haati warraa akkuma fedhettuu gad jedhaniitu abidda fuufanii gad jedhnaan abbaa manaa qaami isaa daaraa tuqee argu. Maali abbaa warraa koo hundattuu fayyitee naman taatu jettanii daaraa keessa suuqxanii? Jennaan namichi anoo si dhukkuba jedheeni malee kaanee waa yaalluuree jedhee gaafannaa. Waan qoricha ta'u beekuu hiikaa malee jetteedhan. Qoosaa jabana kanaa immoo isa ijoolleen hiriyyaan wal godhan yoo isinitti hime, tokkotu lama ta'anii wal bira ta'anii to'a isaaniitti inni tokko amuummata, inni tokko amuummannaan inni taa'ee ilaalu afaan isaa keessa quba kaa'e. Maal keetiif afaan koo keessa quba keessa jennaan, sittuun bi'in malee maaltu si dhibee jedheen. Namichi tokko immoo soba jaallataa jedhanii booddee adamoo dhaqeen galee dheetii maal ajjeestee naan kurupheen xiyyiitiidhaan dha'ee eessa ishee dhooftee naan miilla isheef mataa ishee walitti rukuteedha. Maal naman akkam gooteeti miilla isheef mataa ishee walitti rukuttee naan miilla ishee ol kaastee gurra ishee huqqatti turteedha. Isaan kun hundumtuu qoosaadha. Kanaaf Oromoon qoosaa qabaa jechuufani. Kan hundumaa kan inni isiniin jechaa jiru. Garuu qoosaan Oromoo bifa kamiin of mul'isaa isa jennuu fi bifa walaloon, bifa geerarsaan, bifa mammaaksaan, bifa weedduu cidhaan, bifa weedduu da'umsaan, bifa holootiin, akkasumas afoolaan, akkasumas saadoodhaan. Ani hammanatu natti mul'ate. Warri dubbii kana gadi fageessanii qorachuu barbaadan kana caalaa saaxila baasuu danda'u natti fakkaata. Egaa akkuma beennu akka sirna gadaatti namni umrii umriidhaanitti gulantaa gulantaa umriitiin hiramee deema. Ijoolleen gara waggaa 8 gadii jiran akkuma beektan abidda bira taa'anii taphatu, ibboo taphachuu jira, ibboon teenii taphachuu jira. Mock fights yookaan mock drama adda addaa kana hojjechuutu jira. Achi keessaas fakkeenya baay'ee isinitti himuu nan danda'a. Garuu muraasa isinii kennuudhaaf, ibboo yeroo taphatan fakkeenyaaf arrabsoo isaan wal arrabsantu jiru. Utuuni arrabsicha isiniin kenniniin fuuldura, biyya Ameerikaanii fi biyya Ingilizii faa kana keessa waggaa dhibboota sadan lamaan darban kana keessa wanta develop godhan popular culture keessa roast comedy wanti jedhamu tokko jira. Roast comedy kun wal qoccoluu keechaati. Qoccolloodha, wal aarsuu, garuu wal rukuttaatti hin deemu, walitti kolfuudha, nama ofitti kofalchiisuudha jechaadha. Ijoolleen keenya wanta akkasii kana abidda biraatti taphachuutti kaati, roast comedy kana. Fakkeenyaaf ibboo gaafataa, ibboo deebisuu dadhaba. Dhugii ittiin jedha yookaan iddoo kaanitti immoo akka jedhamutti biyya naa kenneedha, biyya kennaaf. Yeroo sana utuu deebiin deebisanii fuuldura arrabsootu jira, akkas miti? Arrabsoon sun maal fa'i yaadattu? Dhugii yoo jedhe, dhuge baqsaa bulee baddaa'edha. Kan koo madaalatti, kan kee qadaadatti, kan koo madaala fayyaatti, kan kee qadaada cabaatti, irraan gadee kaadhu, bofa diimaa nyaadhu. Gufuu gugguuftuu jala bahitu, dhudhuuftuu ganna bahi, handaqii irra ciise, albaatii gadhiisi, dhagaa tooraa ta'i, bifaan hoolaa ta'i. Dhagaa tarree ta'i, bifaan harree ta'i, eelee jala loyi, haadha kee harkaa dhoyi. Shumburaa manaa gadii guungumaa manaa badeedha. Abbayyii duuba qilxuu albee fuula dhiqqoo jedhee arrabsa mucaa. Eega akkas jedhee arrabse, amma gaanii aarseeraanii wal aarsaniiru, kuni competition sana borii akka mo'amne kittibaatii siifa ta'uu jechaa isaati. Iree testing jedhu warri faranjii. Achi booddee reconcile gochuu qabu. Kanaan hin hafu dubbiin, safuun cabeera, arrabseeraani, kanaan hin hafu, safuu sana deebisee ijaaruu qaba. Maal jedhaa? Fardi hin dannabsu, an kana caalaa sin arrabsu, waraabessi adda booqaa si sallaqsu, deebiin isaa kana jedheetti hima. Okay? Kuni abidda biratti isa ibboodhaaf taphatamu. Yoo kanaan achi immoo ijoolleen lama abidda bira taa'anii wanti taphatan tokko jira. Kottu adamoo dhannaa jedhu, warra guddaarraa, warra hangafarraa baranii jechaadha. Gafarsa ajjeesanii galu, warri guguddaan arba ajjeesu, leenca ajjeesu, hin geeraru. Ijoolleenis isaaniin akkeessuudhaan kottuu adamuu dhannaa jedhu. Inni tokko dhaqu jedha. Fakkeenyaaf, maqaan isaa Abbaa Bookaatii jedhu. Achi hin geeraranni tokko ajjeesee hin galeedhee geerara, mucaan waggaa 8 jechaadha. Maal jedhee geerara? Abbaa Bookaa gaditti mana kee boroo taa'ii, gaayyaa kee huuffee kaa'ii, anillee ajjeesee hin galee, kan hin ajjeesetti iyyuu qurquraa gumbii jalaa, dhagaa daakuu jalatti, gemmi abiddaa gamatti, nama taa'u biratti boojjitoo masas godheen adda isaa basa godheedha. Hantuuta ajjeese jechaadha, isinii galee. Kun ijoollummaatti isa taphatamu. Guguddaa ta'anii waggaa 8, waggaa 18tti adamuu dhaqanii, namni tokko fakkeenyaaf booyyeedhuma ajjeesee wanni fokkora baay'ise yoo dhaga'anii, itti qoosu namicha sanatti. Maaliif warri fokkoru silaa warri geeraru warra arba, leenca ajjeesedha. Namni tokko booyyee yookaan kuruphee yookaan bosonuu ajjeesee hammuma sana baannachuu qaba isinitti fakkaata? Kanaaf namichas akkas ta'u kanatti maal jedhuun, maal jedhe abaluu jedhu, fakkeenyaaf Tolasaa dha'oo ta'e maqaan isaa, maal jedhe Tolasaan gaafa booyyee ajjeesee jedhu. Hin nageenyaatu waa inni jedhu, maal jedhee geerare yaa jedhu, lafa dabootti akkas jedhu jechaadha. Ittiin jiruu hojjechuudhaaf, qoosaadhaan of jajjabeessuuf. Geeshoo jala gugadheen eeboon lama tumadhee, gaafa laddaa waraane akka arbaa caraane, hamma gafarsaa gaa gogaansaa farsaa ta'a, kalaadaa qacaqqacee qaatana bajabbajee, afaansaa kalaadaadha, amaaraaf asaamaadha jedhu, akkas jedhee geeraree ittiin jedhu. Hin jenne namichi, isaanumatu create godhee akkasittiin jedhee aarsaa. Roast comedy inni nuyi jennus waan akkasiiti jechaadha. Egaa jiran warqeen harmaa harkaa qaba nama sibiilaati jedhu. Aadaa keenyatti sinnee ijaa hubachuu dadhabne, nuyi kana hin qabnu jennee, isaan immoo maal qabu nuun jedhan. Dhuguma maal qabna? Nuun qabnu, sintu beeka malee warra kaaniin akka jechuu jechaadha. Kanarraa Waaqayyo nu haa oolchu. Qabna, waan baay'ee qabna. Fakkeenyaaf, weedduu cidhaa keessatti yeroo wal arrabsanii, nuyi durbeen keenya nu durbeen waayyuu, yoo bishaan dhaqne, yoo qoraan dhaqne, yoo dhiira garree karaarraa gorree mee darbaa jennaa jedhu. Garuu durbeen isaan sanaa jedhu, durbeen warra abaluu, yoo bishaan dhaqxe, yoo qoraan dhaqxe, yoo dhiira garte, kosorruu jetti, ol gorruu jetti, soqolluu jetti, hudumaa jetti, maal hin dhumaa jetti. Yoo kanaan achi immoo yeroo isaanii bakka wal fuudhanii galanii bakka dhaquuf malan sana, galgala sana yeroo dhaqanii, utuma intalli waa tokko iyyuu hin godhin, maa jedhanii aarsuun, muka qottoo xiyyee akkati qophoofte, obboon hin qophoofne lukan sochoosiyyee ittiin jedhu. Mammaaksaanis jira. Mammaaksaanis wanti nama kofalchiisan baay'eetu jira. Nama kofalchiisaa wanta ergaa dabarsan. Fakkeenyaaf, laftis baheessa jette jaartiin siree irraa kufteedhan. Kun mammaaksadha. Waa kaa'uun hin badu jette jaartiin durbummaan hafteedhan. Kunis mammaaksadha. Kaleessa nan nana qabanii, har'a huba qoonqoo na muranii, anoo qunxuraan dhume jette intalli jedhan. Hiddi ka'ee hiddan beeku, ijoollee garaa gara naa eegaa jette jaartiin jedhan. Isinii hin galle mini? Isinii galeera ishoo? Akkas ollaa gaafadhaa. Wal dha'ee na dha'aa jedhe namichi gabaa baqateedhan. Lafattuu natti gamaanii kooraasii olitti yaabaa jedhe namichi jedhan, waaqaan jechuu isaati. Egaa kanarraan waggaa 8tti al tokko yaadattu yoo ta'e, yookaan warra dubbistanii beektanii, buttaa wanti qalan jira. Bara buttaa, gaafa buttaa sana waggaa 8tti al tokko jaarsi yeroo inni itti safuu cabsudha. Safuun sun hartuma isaa wanta dhagaamee hin beekne jedhu, haadha manaa isaatiin yookaan dubartii ollaatiin wanta inni jedhu wanta gurri namaa hin fudhannedha. Ammatti amma yeroo yaadnutti jechuufan. Yoomi kan kana saalfachuutti kaana? Eega amantee bakkeedhaa dhufan kana fudhachuutti kaana, amantee islaamaa, amantee kiristaanaa eega fudhachuutti kaanne, wanti kun safuudha, kun akkasiin jedhamu jechuutti kaane. Haa ta'u maleessa, yeroo sanatti waggaa 8tti al tokko akka garaa isaanii dubbatu jaarsoliin jaartiitti jechaadha. Maaf akkas godhuu jedhanii yeroo jaarsolii bulan gaafannu, sababi isaan kana godhanii fi Yoo nuyi kana hin goonu ta'e, dargaggeessatu intala sodaataa, leeyya'a, qaanaa. Kan niitii sodaatu waada shan fakkaatuu isa jedhan beektu, akkas jechaadha. Kormatu goromsa leeyya'a, qaanaa. Generational continuity tu citaa. Boqqollootu sandaabu, xaafiitiin daraaru. Yoo nuyi akkasiin goonu ta'e dhaniitii sodaatu jedhama. Egaani ammaaf nagaa, hedduu galatoomaa.